koya shunge me chim chim gona koya shunge me chim chim gona koya shunge me chim chim gona akkamiin beekuu dandeesse kenna jedhee yeroo barsiisaan gaafatu kennaanis afuura kiyyatu natti hime jedhee deebiseefi koya shunge me chim chim gona koya shunge me chim chim gona koya shunge me chim chim gona guyyaan cidhaa ga'uu fi halkan shantu hafe dhufaatii Jaafar duraa cidheessi jalqabame akkuma itti fufetti jira baay'inni waraqaan hiramee hanga tilmaamame ishiin olitti waan ta'eefi abbaan Jaafarii sangoonni qalmaaf bitamanii hankaakuu malu sodaa jedhuuni sangaa dabalataa barbaacha isa barii lafaa ba'anii baadiyyaa keessaa oliif gadi jooraa oolanii galcha loonii qe'eetti deebi'anii akkami milkooftaniire jedhani haati Jaafar abbaa warraa isaanii garaa qullaa oolee fi waa qabatanii gola gordubaatii ba'a abbaan Jaafar waan hin milkoofnee fi akkas jedhanii deebisanii waanuma jetti tolu dhabeeni itti dhiisee gale anoo erga jedhanii booda namni na barbaada jira jedhanii utuu afaaniin fixiini bilbilli gordubaa iyyee isaanuma ta'a laata jedhanii yeroo dubbatanii haati Jaafaree silaa Hajii Nuuree bilbilanii turani jedhanii dubbachaa faffatoo itittuu barruu harkaa guutanii abbaa Jaafariif fidanii abbaan Jaafaris harka haadha Jaafar isa afaan bira gahe harkaan ofirraa dhiibaa ka'anii bilbilicha si kaasanii haloo jedhanii yeroo itti dubbatanii waalaikum assalam jedhanii abbaan Nuuree yeroo jalaa deebisanii abbaan Jaafaris hajii isinidhaayi kunoo amma reefu utuu naa himtuutti jirtu deebistee bilbilte nagumaani jedhanii yeroo isaan gaafatanii abbaan Nuuree ammuma kanatti dafanii akka isaan barbaadanitti manii bilbila cufatanii haati Jaafaris maal jedhan immoo laata jedhanii yeroo gaafataniini abbaan Nuurees deebisee dhimma cimaa fi akkana barbaadan natti mani malee walii dhimmichaa addallee baasanii natti himne jedhanii deebisanii abbaan Jaafarii waa'ee bilbilli hajii har'aa keessummaa waan isaanitti ta'ee fi dhimma cimaa jedhame sana dhaga'uuf sardamaniiru ammaan duratti juma'aa al tokko yommuu masgidatti wal arganii isa nagaa afaanii wal dubbisaniitiin alatti akka har'aa kanaa dhimmaan wal barbaadaniin beekan ture Hajii Nuuree jechuun abbaa Aminaati aadde Muniiraani warri mana Hajii haati Aminaafaa balbala dukkaana keessaatti deebisanii herrega guyyaa buusuurra jiru abbaa warraa isaanii Hajii Nuureen immoo qarmammeetti dukkaanicha jalaa dombii kaa'atanii jaarsolii sadii faana haasaa ho'aa keessa jiru abbaan Jaafar akkuma achi ga'anittis arfanuu harka qabanii dugda bar'uu harkaarraa erga nagaa gaafatanii booda dombii biraa dhufeefiirraa cinaa Hajii taa'anii dhimma cimaa barbaadamanii fi dhaga'uuf eeguu jalqabani koya shunge me chim chim gona koya shunge me chim chim gona koya shunge me chim chim gona erga taa'anii boodas dursuun kan dubbatan Hajiidha maali abbaa Jaafar maali waan inni ta'uutti jiru kun jedhanii yeroo Hajiin gaafatanii abbaan Jaafarii waa'ee waan isaan odeessanii homaa quba waan hin qabneefi maalinni Hajii rakkinatu jira moo jechuudhaani gaaffii isaanii gaaffii maan deebisanii Hajiinis itti ufuuni meenaa himaamee isin jaarsoliin musliimni tokko musliima akkasaa dhiisee kabiraa haa fuudhuu fi amantaan keenyallee ni eeyyama Hajiin jedhanii ija gaaffii deebii isaanii irraa barbaaduuni abbaa Jaafarii fi jaarsoliin sadanii akkana jechuutiin dabaree mil'atanii lokki akkam ta'ee akkam godhe taasuma kun haraama jedhanii yeroo dubbatanii dhumarratti abbaan Jaafaris lakki jedhanii deebisanii Hajiinis miira anatu moo'ateen gara abbaa Jaafar ilaalaa erga kana ta'ee egaa maaliree wanti ati filmi kee raawwachuutti jirtan kun erga jedhanii booda fuula isaanii keessaa akka seequu ta'a ammas magaala guutuun waa'ee keessaniitiin buna dhugaa jira maal abbaa Jaafar isin jaarsa guddaadha miti akkamitti kana gootu jechuunis jaarsolii sadan ijaan tuqani dubbii na gargaara akka jechuuti kanaan booddee abbaan Jaafaris ceephoo isaan irratti ga'eeni hedduu akka gaddanitti mataa buusanii gara manaatti deebi'an irbaatni dhiyaatuufis tole hin jenne maal taatan abbaa Jaafar nama hedduu gadde fakkaattu jechuun haati Jaafarii fuulli abbaa manaa isaanii aariin gurraacha oobu yommuu ijaan argani kanumaanis abbaan Jaafarii haate ijoolleen kee nama hodaana gooti jedhanii yerootti dubbatanii ijoolleen kam immoo jechuun deebisaniif haati Jaafar
abbaan Jaafaris itti fufuuni. Jaafariif leensaa dhaka na salphisani biyya ani itti kabajamee jiraadhe keessa qullaana dhaabani jedhanii ammas yerootti deebisani. Haati Jaafar aawus billaa maaliif jedhanii isaan gaafatanii. Kunoo harkisa isaan fidanittanii jaarsolii gidduutti nama kolfaa ta'een sii dhufe jedhanii yeroo deebisanii. Haati Jaafar mee koottaatii qorra keessaa ol seenaa mee dura jecha harka abbaa Jaafariin qabanii utuu manatti ol galfataa jiranii daddabarsaa yookiin kooriidarii irratti laliseen itti dhufte. Koyaa shungee mee cimcim goona koyaa shungee mee cimcim goona koyaa shungee mee cimcim goona. Jaafarii gorduuba soofaa keessa dugdaan ciisee raadiyoo BBC dhaggeeffachuutti otoo jiruu sagalee dheekkamsa abbaasaa dhagahee sagalee raadiyichaa hir'isee gara isaaniitti gurra qeenseera. Abbaan Jaafaris jaarsa beekaa isin qabna jennee otoo isin abdannuu otoo isiniin boonnuu maali abbaa Jaafarii ijoollee faana buutee ijoollee kan taatu naan jedhani gurra gattee gurra kee doolaaratu safuu muslimummaa si dagachiisee si macheesse naan jedhani jechuun haadha manaa isaaniitti dubbatanii. Laliseen immoo isaan callisaniiti malee jiituun nan muslimu marga jettee kuni rakkoo qaba quraannis yoo ta'e isa kana hin mormu jechuun isaaniif deebiste. Abbaan Jaafaris wanti anaaf hin galiin hafe tokko si ati lalisee jalqabumayyuu gimbii biyya intalli musliimaa guuttee jirtu keessa obboleessa keetii fi haadha manaa kan taatu dhibnaani maaliif ati jiituu jechuun kee kuni jedhee yeroo ishee gaafatu laliseen calliste. Jaafaris gorduuba taa'ee sammuu isaa keessatti kun anumattiyyuu gaaffiidha dhugumayyuu maaliifi jedhee of gaafate. Abbaan Jaafar itti fufuun kan biraa immoo akkuma jaarsoliin jedhani nama kaleessa hin beekne tokkotti heerumuu fi intalli amantii ishee kaleessa beektu isaaf jettees kan jijjiirtu mee amma obboleessa kee fi haadha manaa gaarii taati jettee yaadda jedhanii ammas lalisee yeroo gaafatani. Laliseen callisuu akkuma filatteetti jirti. Callisuu feetii otoo hin taane gaaffii gaafatamtee fi deebii faccisuu yeroo waan dhabdee fi Jaafaris achuma taa'ee sammuu isaa keessatti kuni sirriidha nama shakkisiisa jedhee ofitti gadde. Haati Jaafaris gidduu galuun ganna darbee fi mana hin ijaarani kan ta'e takkaa ta'e amma maal fayyada cidha halkan shanafee fi ofuma mataa akkanatti wal cabsuun jechuun itti dubbatani. Koyaa shungee mee cimcim goona koyaa shungee mee cimcim goona koyaa shungee mee cimcim goona. Miinjoliin Jaafar sadii Dr. Dirribaa, Daani'eeliif Abubakarii sadanuu hiriyoota Jaafarii. Dr. Dirribaanii haadha manaasaa fi ijoollee isaa lamaan qabatee konkolaataa mataa isaatiin jimaata dhuftu gimbii gala. Gartuu viidiyoo waraabdu guyyuma sana konkolaataa biraan of faana kaasuu fi itti gaafatamummaa fudhateera. Daani'eel mucaa Biilaati. Biilaanii magaala ganda lama qofaa qabu gimbirraas fageenyaan kiiloomeetira 34 fagaattu magaalaa xiqqoodha. Magaalaan kun duratti daandii hin qabdu ture. Amma garuu daandii asfaaltii waan argattee fi konkolaataan gimbirraatii ka'u yommuu magaalaa xiqqoo Dongoroo jedhamtu ga'u daandii duriirraa maquun Biilaa erga kutee darbee boodadha gara Najjoo, Mandii fi Asoosaa kan dhaqu. Oromiyaa waliin haa misoomsinu kaayyoo jedhu qabatee Ameerikaaf Awurooppaarra naanna'uun waamicha mootummaan naannoo Oromiyaa dhalatuu Oromoo biyya alaa jiraniif godhaniif keessummeessuun investoroota Oromoo Oromiyaatti deebi'anii dalagaa bu'aa isaaniif argamsiisu adda addaa irratti qabeenya isaanii dhangalaasuu irratti jirani keessaa Daani'eel isa tokkodha. Daani'eel turtii biyya Ameerikaa Mineesotaa keessaa waggaa 30 booda maatii isaa achitti dhiisuun bara kana ganda dhaloota isaa Biilaatti deebi'ee horsiisa qurxummii fi bakka bashannanaa ta'uuf yaadame haroo Luutiraaniitiin hidhaansaa bara 1995 xumuramee tajaajila yaadameefirraa utuu hin ooliin akkasuma gatamee taa'uu fi haroo Intoo jedhamu irratti hojjechuu fi mootummaa Oromiyaa gaafatee biiroo investimentii Oromiyaarraa eeyyama argateen dalagaatti seeneera. Yeroo darbe gaaffiif deebii televezyiinii Oromiyaa waliin taasiseen Daani'eel akka dubbateetti yoo ta'e yeroo muraasa booda Wallaggaa gatii muraasaan foon qurxummii sooruu jalqaba. Biilaanis wiirtuu bashannanaa Wallaggaa jedhamtee waamamu akka Daani'eel
Daani'eel jedhetti jechuudha. Mineensotaatti Daani'eelii fi Jaafarii miseensa afoosha Oromootaa mineensotaa turanii walitti siqatanii hiriyyaa icciitii dhoksaa fi garaa wal haa godhataniifis sababni afooshuma kanadha. Daani'eeledaa biilaarraa bilbilee har'a sa'aatii booddee akka dhufu Jaafaritti meera. Har'a guyyaa roobiidha. Jaafariif jiituuni dilbata dhuftu cidha isaanii raawwatu. Cidhichaafis akka toorri sagantaa yeroo bahee jirutti misirrittiin erga mana warraatii fudhatamtee booda collii deemamee sagantaa suuraa ka'uun bakka bashannanaa collii keessatti gaggeeffama. Daani'eel ammoo eda yommuu bilbiletti bakka collii sagantaan suuraa ka'uu haroo intoorratti otoo ta'ee yaada jedhu kaasee ture. Dabalataanis yaadni isaa kun fudhatama kan argatu taanaan yeroo gabaabduu hafte kana gidduutti baatii mataasaatiin sagantaa addaa haricharratti akka qopheessu abdachiiseera. Jaafaris dhimmuma kanarratti Abubakariin mari'achiisuu fi ganamaan manaa ba'e. Abubakar ammoo ogeessa huccuu hodhuu yommuu ta'u fuuldura toora taaksii dhaabbii dukkaana gurgurtaa carqii xaaqaa qaba. Abubakariif Jaafarii hiriyyaawwan qofa otoo hin taane xiqqoo akka firummaa dhiigaa wayiis wal keessaatii qabu. Beellamni isaaniis ganama sa'aatii 9 kaaffee siifanitti. Jaafar manaa kan ka'e yeroo beellamaarraa sa'aatii 1 dursuuni. Kanas kan godhe lafoo deemaa gimbii fi sochii dinagdee ishee daawwachuuf yeroo bal'aa akka qabaatutti. Gimbi durii Jaafar har'allee ni yaadata. Na yaadadha. Bakka kana mana dubartii mannee gurgurtuu tokkotu ture. Haadha Arfaasee jedhamti. Na yaadadha. Anillee maamila malnyee isheen ture. Yoo wana maal keessa jirti laata jiru. Ammas xiqqoo achi darbee durtoorri kun akka jiruun mana gandaa ture. Amma garuu martinuu diigamanii gamoon bakka bu'eera. Ajab yaa magaala Gimbii jechaa dhufee gamoo shaashituu durii xiqqoo akkuma darbeeni kilinika olaanaa Dr. Caalii cinaa gahee ijji isaa aspaaltii ce'ee miidhagina baajjii tokkorra bu'e. Deemsarraas dhaabatee hubatee ilaaluu jalqabe. Miidhaginni baajjiin Jaafariin qalbii booji'e. Miilla isaas gaadi'e. Miidhagina mucaa durbaa dabtara lapheetti qabattee moggaa aspaaltii dhaabbattedha. Koya shunge, me chim chim gona. Koya shunge, me chim chim gona. Koya shunge, me chim chim gona. Diimtuu biluu akka goraa kan bilchaatte qal'oo mudhii sonsaa simboo qabeettii dhaabbii toltuu walumaa galatti namarraa dhalatti utuu hin taane olii kan dhufte ergamoota waaqaa keessaa tokko isaanii fakkaatti. Yaa hojii Rabbii ammas kana biyyeetu nyaata. Nama jechisiisti. Bakka mucattiin dhaabbatturraa xiqqoo gadi siqee liistroon lamni taa'aniiru. Isaan keessaas tokko Shuuf jedhaa cinaacha hiriyaasaa ciqileedhaan tumata. Jaafariin itti argisiisuuf jechuudha. Ansiif du'e maaloo laali namicha sana mucaa jaan kutuuf jedhamu jedhee yerootti dubbatu hiriyaansaas shuufee namtichi maal ta'e budaatu irratti nyaate moo buus jechaas sagalee ol kaasanii wal harkaa fuudhanii buus jechuu jalqaban. Gurri Jaafar garuu boqonnaa waggaa bahee waan tureef waan isaan jedhan dhagahan turre. Kana gidduuttis konkolaataan deddeebisaa barattoota yuunivarsiitii kolleejjii weesternii dhufe. Jaafaris waa'ee mucattii nama gaafatus naannoo isaatii barbaaduun itti otoo jiru liistroota sana lamaan arge. Gara isaaniittis ce'ee Haay akkam jirtu dhiifama ijoollee mucaan ammaa kun eessadha jedhee isaan gaafate. Isaanis deebisanii fi mucaa kam obboleessa jedhee inni tokko namuma quba hin qabne fakkaate deebisee isa gaafate. Cinaa keessan ka dhaabbataa kan turte jedhee Jaafaris yeroo deebisuu fi liistroonni biraan kan amma sarviziin barattootaa fuudhee tokko sana laata jedhee yeroo deebisuu fi yaa jechuun Jaafari mataasaa oliif gadi raase. Liistroonni lamaanis wal harkaa fuudhanii himanii asumadha Amiinaa jedhamti jechuun yerootti dubbatan Jaafaris intala eenyuuti jedhee isaan gaafate. Isaanis deebisanii fi kan Hajii Nuureedha jechuun inni tokkotti dubbate. Jaafaris miidhagduudha jedhee yeroo isaanitti dubbatu hedduu kanarratti immoo intala musliimaati jedhee inni tokko akkuma dubbateen liistroonni tokko immoo isaa ammallee gaddarra waan jirtuuf of gatteetti malee dura
duratti otoo argitaniitu ta'ee silaa maal jettu ture jedhe akkumatti dubbateen Jaafaris deebisee akka naasuus tokkos ta'ee gaddaa jirtii maaliif maalsheetu jalaa du'e jedhee isaan gaafate. Warreen liistiroo lamaan kana keessaas inni tokko deebisee ishee qofaa otoo hin taane nutillee akkanuma gaddaa jirra kennaatu hidhame jedhee yerootti dubbatu Jaafaris obboleessa isheetii kennaan jedhee isaan gaafate. Mucaan hundi suni deebisee lakki jaalallee isheeti jedhee akkuma deebiseefiin keessi Jaafar miira inaaffaatiin qonxoxamuu isaa ijoollittiin hubatanii akka kolfus akka raajamuus ta'an cinaatti moodiidhaan wal qoqonxoxu. Sanaan booddee Jaafaris bakka sanaa deemee yommuu Abubakariin argetti beellama qabataniif dhiisee oduu rifachiisaa tokko dhageessise. Dooktar Dirribaa fi Daani'eeliifis isuma kana moobaayilii yookiin bilbila sochii isaanii irratti ergee afaan Ingiliffaan The wedding is cancelled yookaan ammoo cidhichi haqameera kan jedhu lamaan isaaniif erge. Koya shunge, me chim chim gona. Koya shunge, me chim chim gona. Koya shunge, me chim chim gona. Itti fufaa asoosama imaanaa imaltuu Abrahaam Tasfaayee Guddinaatiin barreeffame. Koya shunge, me chim chim gona. Koya shunge, me chim chim gona. Koya shunge, me chim chim gona. Ashama akkam jirtuu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif yaa ta'u jechaa guyyaa har'aas asoosama imaanaa imaltuu kutaa 13ffaa isiniif dubbiseen ka'e akka isinirraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Laayikii fi sheer gochuun hanga xumura asoosama kanaatti na waliin turaa jechaa qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture an gammachiista shomeeti. Yaada keessan komentii jalatti barreessuun dagatiinaa jechaa qophii gara biraa fi kutaa sattaanutti hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Koya shunge, me chim chim gona. Koya shunge, me chim chim gona.